Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Amiin. Jaalatamtoonni maatii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaallattan, innis kan isin jaallatu. Araarsummaa fi arjummaan giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maadamii isin faana ta'ee hunduma keenya faana ta'ee yoonaan kan nu eege jaalala gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoos dhiiga isaatiin kan bu'uuramtee qulqulleettiin mana kiristaanaa nagaa nu gaafatti akkam jirtu akkam yeroo kana geessanii akkam yoona eegdanii arjaa kan ta'e Waaqayyoo gidiraa hunduma dhiisee sagalee jiraataasaa kan jireenya namaaf kennu akka dhageenyuuf yeroo kanaan kan nu ga'e. Maqaan isaa ol kan jedhee kan galatoome kan ulfaate nuuf haa ta'u. Amiin. Giiftiin keenya qulqulleettii Dubroo Maadamiin boo'icha imimmaan isheetiin yeroo hunduma gaarummaadhaan kan nu tiksitu maqaan ishee ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Amiin. Eegumsaan, jaalalaan, jajjabinaan, barnootaan nu faana kan ta'an, nu barsiisuudhaan kan nu deeggaran. Fakkeenya qulqullummaa kan nuuf ta'an qulqulloonni Waaqayyoo hundumti maqaan isaanii ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Amiin. Kutaa 55ffaa 12 warra beela'an suga yookaan eebba yookaan argummaa isaatiin quubsee. Kutaa 55ffaa 12 warra beela'an suga yookaan eebba yookaan arjummaa isaatiin quubsee. Egaa akkuma beekamu barnoota keenya kutaa 54ffaa isa darbee keessatti kadhannaa gurguddaa giiftiin keenya qulqulleettii Dubroo Maadamiin kadhatte kadhannaa 10ffaa bulchitoota teessoo isaanirraa salphisee jechuunis barreessitoota, Fariisota, Roomaanota kabaja isaanirraa isaan salphisee tokkos jinniiwwan bultoo godhatanii namarra jiraachaa turan hafuura qulqulluudhaan irraa ifatee namoota bultoo isaa taasifatee harka duwwaatti isaan hambisee tokkos lubbuu waggoota hedduudhaaf bitaa kan turan harkaatii baasee isaan salphise jechuu akka ta'u barnoota guddaa sababa cubbuu keenyaan akka hin salphanne dhugoominaan akka jiraannu nu barsiifame ta'u kadhannaa isa guddaa 11ffaa namoota gaduuf qaban ol jechisiiseera. Warri gaduuf qaban kasoominaan warri jiraatan ol jedhu ulfinas ni uffatu jedhee bu'uura abbaan keenya Isaayyaas 29:23 irratti dubbateen namoonni ol qabamuu isaanii tokkos osoo qulqullummaan jiran warra miila diiyaabiloosiin dhiitamaa turan raajota ol qabee mootummaa isaa dhaalchisuusaa tokkos namoota otoo kennaa hafuura qulqulluu qaban gaduuf qaban warra firii isaanii gaduuf qabummaadhaan dhoksan ol qabuusaa barnoota keenya isa darbe keessatti ilaallee turre. Barnoota keenya kutaa 55ffaa irraa keessatti kadhannaawwan gurguddaa giiftiin keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam kadhatte 12ffaa warra beelaan eebba isaatiin quubseera. 13 dureessota harka qullaa hambise. 14 abbootii keenya Abrahaamiif sanyii isaaf hanga bara baraatti akkuma dubbate dhiifamaa yaadatee kan jedhu ilaalla. Waaqayyo akka nu barsiisuuf jaalalaa fi fedha isaa nuuf haa ta'u. Amiin. 12 kadhannaa guddaa giiftiin keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam kadhatte 12ffaan warra beela'an suga isaatiin warra beela'an eebba isaatiin warra beela'an arjummaa isaatiin quubseeraa ittee kadhatte giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam ilaalaa yeroo sana jechuudha. Warra beela'an suga isaatiin yookaan eebba isaatiin yookaan arjummaa isaatiin quubseera warra beela'anii jette maal jechuudha giiftii keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamiin tokkos jedhanii abboonni kan nu barsiisan Addaamii fi ijoollee isaa waggoota hedduudhaaf qulqullummaa dheebochaa qulqullummaa beela'aa turan. Waggoota 5,500 qulqullummaa gannata keessa ittiin jiraatan dheebochaa fi beela'aa kan turan dhalachuu isaatiin cubbuu barbadeessee qulqullummaadhaan bilisa baasee suga qulqullummaa isaatiin isaan quubseeraa jechuu isheeti giiftii Maariyaamiin warra beela'an suga isaatiin quubsee jechuudha. Addaamii fi ijoollee isaa waggoota hedduudhaaf qulqullummaa dheebochaa qulqullummaa beela'aa turan dhalachuu isaatiin cubbuu barbadeessee qulqullummaadhaan immoo bilisa baasee suga qulqullummaatiin isaan quubsee kan isaan quufan suga qulqullummaati eebba qulqullummaati qulqullummaatu labsameef jettee dubbachuu giiftii Maariyaamiiti. Kanaaf miti abbaan keenya qulqulluu Daawit faaruusaa faarsaa 109 irratti lubbuu beelofte quubseera kan daarte suga isaatiin guuteera hoo jedha.
Laala lubbuu beelofte quubseera. Lubbuu dheebotte dheebuu baaseera. Kan daarte suga isaatiin guuteeroo jedhee Waaqayyo warra kana bilisa akka baase dubbata. Dabalataan abbaan keenya Daawit asuma faaruu yeroo hunda dubbifannu 135 irratti kan foon uffatan hundumaaf nyaata kan kennu Waaqayyoodha jedha. Laala. Kan foon uffatan hundumaaf nyaata fooniif nyaata lubbuu kan kennu Waaqayyoodha. Egaa qulqullummaan immoo nyaata lubbuuti. Kanaaf warra beelaan suga isaatiin eebba isaatiin quubseera jechuun foonii warra uffatanii jiran nyaata lubbuuf nyaata foonii isaanii hunduma kenneefii quubseera. Tokkos bara kakuu haaratti asuma jalatti kan lallu Israa'elootas yeroo ilaalle otoo gadaamii yookaan immoo gammoojjii boba'aa sana ho'a sana keessa jiranu dhagaarraa bishaan burqisiisee fi mannaa samiirraa buusee fi nyaata laateeraaf yoo jettee icciitiidhaan dubbachuu akka ta'e hubannaa jechuudha. Tokkos jedhanii lammaffaa irratti abboonni kan nu barsiisan immoo qulqullummaaf jennee yoo dheebonnu, qulqullummaaf jennee yoo beelofnu, eebbaa fi suga akka argannu nu barsiisuu isheeti giiftii maaramiin jechuudha. Laala. Qulqullummaadhaaf jennee yoo dheebonnu, qulqullummaadhaaf jennee yoo beelofnu, eebba akka argannu, suga akka argannu nu barsiisuudhaaf. Waan tokko gochuuti otoo dandeenyu garuu sadarkaa qulqullummaatti waan nu geessineef kiristaanummaa keenya faana waan wal mormuuf dhiisuun keenya wanta sana gochuu otoo barbaannu dhiisnee beela'uun keenya akka suga argannu, akka eebba argannu arjummaa Waaqayyootiin akka daawwatamnu akka nu taasisu dubbachuu giiftii maaramiiti. Kanaaf gooftaan keenyas barnoota isaa isa tulluu irratti wangeela Maatiyos boqonnaa 5 irratti yeroo barreessu qulqullummaaf kan beela'an, qulqullummaaf kan dheebotan isaan eebbifamtoota ni quufuutii jedhu. Eebbifamtoota isaan ni quufuutii. Kanaaf fakkeenya guddaa kan nu ta'an monoksoota gadaamii jiraatanidha. Akka namaatti ija otoo qaban bareeda ilaaluu dhiisuun isaanii, otoo iji isaanii ilaaluu barbaaddu beelessuun isaanii ija isaanii, gurra otoo qaban oduu addunyaa dhaga'uu dhiisuun isaanii, siyaasa addunyaa dhaga'uu dhiisuun isaanii, lola addunyaa dhaga'uu dhiisuun isaanii, miilla ituu qaban addunyaa keessa deemanii bashannanuu ituu danda'an, waan gaggaarii arguu ituu danda'an, miilla isaanii beelessuun isaanii, sammuu isaaniitiin yaadanii waan namoonni hojjetu hojjechuu otoo danda'an garuu of beelessuun isaanii qulqullummaaf waan ta'eef eebbifamtoota isaan ni quufuutii boru Waaqayyo biraa. Bakka ija isaanii har'a waan gaggaarii arguurraa beelessan, dhagaa fi bosonoota qofa ilaaluudhaan bakka dabarsan, boru ammoo mootummaa Waaqayyoo gannata isaaniif qophoofte hanga umrii bara baraatti ilaalanii quufuullee kan hin dandeenye sana ilaalaa akka isaan jiraatan. Bakka gurra isaanii har'a iyyoomsan, bakka gurra isaanii har'a oduu addunyaa dhagahuurraa beelessan, boru ammoo galata ergamootaa yoomuu quufuun hin danda'amne dhaggeeffachaa baraa hamma baraatti akka jiraatan, gatiin akka kaffalamuuf, miilla isaaniitiin faarfachaa ergamoota faanaa, harka isaanii isa har'a beelessaniin harka rukutaa ergamoota faanaa jireenya gammachuu faaruudhaan akka isaan jiraatan nutti museete jechuudha giiftii qulqulleettii dubroo maalamii. Qulqullummaaf beela'uun isaanii, dheebochuun isaanii, nyaatu mallee waan babbareedaa akka gaariitti nyaachuu dhabuun isaanii boru eebba akka qabu, boru qulqullummaa akka qabu, boru arjummaa Waaqayyootiin, suga Waaqayyootiin akka isaan daawwachiisu dubbachuu giiftii keenya qulqulleettii dubroo maaramiiti. Abbaan keenya qulqulluu Qeeriloos hin ajaa'ibsiifata kadhannaa kana. Yeroo dubbistan jechuun hin ajaa'ibsiifata. Maalumaa jedha. Yaa giiftii ogummaan siif kenname kuni anaaf kennamuun illee narra hin jiru jedha, beekeedhuman qabadhu jedhama kan sin ajaa'ibu. Laalagaa kadhannaa ishee amma gadi fagaatu jechuudha. Qulqullummaadhaaf kan beelaan warri dheebotan eebbifamtoota ni quufuuti jettee nu barsiisuudhaaf warra beelaan suga isaatiin quubseera. Kanaaf hin quubsa jechuudha warra beelaan suga isaatiin. Warra maaloo yaa Waaqayyo koottu jedhanii bara gaarummaan hin jirretti illee gaarummaadhaan waammachaa turan raajota isaa mootummaa isaa dhaalchise jechuudha. Warra gaarummaadhaan jiraatan mootummaa isaa dhaalchisa. Baataawota monoksoota addunyaa kanarra waan hedduu gochuu otoo danda'an dhiisanii qabeenya isaanii dhiisanii gadaamii galan. Warra akka Eelsaafaa qotilee xindii 12 qalee qambaraa fi moofara isaa falaxee namootaan nyaachiseenii ittiin bilcheesse. Warra baqatan sana hundumaaf Waaqayyoon lakkaa. Kanaaf miti wangeela Maatiyos boqonnaa 19 irratti illee namni anaaf jecha maatii isaa dhiise, namni anaaf jecha kabaja isaa dhiise, namni anaaf jecha aangoo isaa dhiise, namni anaaf jecha jireenya isaa dhiise, mana isaa kan dhiise, qabeenya isaa dhiise, na duukaa kan bu'e 100 argataa jedha. Dachaa 100 argata.
Kuni suga guddaa, kuni eebba guddaa, kun jaalala guddaa jechuudha. Kana nu barsiiste. Tokkos jedhanii sadaffaa irratti abboonni kan nu barsiisan giiftii maaramiinis kan nu barsiiste icciitiidhaan fayyinaa fi jireenya beela'anii dheebotanii kan turan fooniif dhiiga isaatiin quubseera jechuu isheeti. Icciitii isa guddaa jechuudha. Waggoota 5,500 fayyinaaf jireenya beela'anii, fayyinaaf jireenya dheebotanii, garuu jireenya dhabanii lubbuudhaan du'anii si'oolitti gubachaa warra turan, warra fayyinaaf jireenya dheebotan, inni immoo dhalatee fannifamee fooniif dhiiga isaa qurbaanan quubseera. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6:54 irra foon koo kan hin nyaanne, dhiigaa koo kan hin dhugne, jireenya bara baraan qabu jedhamiti. Fayyina hin qabu jedhamiti. Ilaala fayyinaaf jireenya warra dheebotanii turan jechuudha. Waggoota 5,500 inni immoo fooniif dhiiga isaa muree fi dhangalaasee fi qurbaana isaatiin quubse. Dhuguma warri har'a fayyinaaf jireenya bara baraa beela'an fooniif dhiiga isaa yoo nyaatan quufanii jireenya bara baraa sanaaf ga'u jechuudha. Egaa yeroodhaaf jecha waan hundan dubbatanii ajaa'ibadha kadhannaan kun. Kanaaf qulqulluu Qeerloosis kan ajaa'ibsiifatu ajaa'ibuma mee giiftiidha. Mee ilaalaa beekumsa isheetillee mee ilaalame. Ilaalamee sirriitti hubadhaa beekumsa isheetis jechuudha. Namni beeku xinnoo dubbata jechuudha. Egaa kana kan ittiin barsiistedha. Inni itti aanu immoo kadhannaa 13ffaadha. Dureessota harka qullaa hambiseetti. Dureessota harka qullaa hambisee. Dureessota harka qullaa gaggeessee jette. Kadhannaa 13ffaa ishee keessatti. ባለጸጋዎችን ባዶ እጃቸው ሰደዳቸው አለ። ባለጸጋዎችን ባዶ እጃቸው ሰደዳቸው። ባለጸጋ ነበሩ። ነገር ግን ኢየሱስ ክርስቶስ ሲመጣ ዳሩ ግን ያ በጸጋነት የተትረፈረፈው ያ ጸጋቸው የነርሱ አይደለም ሰርቀው ያገኙት ነውና ያለ ክብራቸው የተቀበሉት ነውና ባዶ እጃቸው ሰደዳቸው። አያስፈልጋችሁም ቁጭ አድርጉና ሂዱ ብሎ ሰደዳቸው፣ ሸኛቸው ብላለች ወላዲተ አምላክ ድንግል ማርያም። dureessota harka qullaa hambise, harka qullaa gaggeesseet. Dureessota jechuun eenyudha? Giiftii maaramiin kan dubbatte tokkos dureessonni, sooressonni, fariisota, barreessitootaaf ayuudotadha. Ilaala. Dureessitoota, seerosota beekumsaan, qabeenyaan, kabajaan warra dureessa ta'an. Duroomanii warra turan. Ilaala. Beekumsaan barreessitoonni warra durooman turan. Qabeenyaan fariisonni warra durooman turan. Kabajaan ayuudonni warra durooman turan. Kan hunduma garuu harka qullaatti isaan hambise. Of tuulummaa isaanii gatii dhabsiise Yesuus Kiristoos. Mee fakkeenya isaa maali? Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 irratti yeroo torbee Faasikaa keessa waa'ee Niqoodimoos barannu mee kitaabni qulqulluun hiikan nutti hima. ወመጽአ አሐዱ ብእሲ እምኀበ ኢየሱስ ክርስቶስ ነምቺ tokko gara ኢየሱስ ክርስቶስtti dhufe innis jedha liqoomu በትምህርት liqoomu በስልጣን jedha. Hangafni tokko dhufe, hangafa ayuudotaa, hangafa barreessitoota, hangafa fariisotaa keessaa tokko dhufe. Innis beekumsaan hangafa ture, aangoodhaan hangafa ture, qabeenyaan hangafa ture. Isaanumatu to'atee ture. Beekumsaan dureessota warri barreessitoota, qabeenyaan dureessota warri fariisota, kabajaan dureessota warri ayuudota. Kan hunduma salphise. Gatii dhabsiise bakka oftuu dureessummaa isaanii kana gatii dhabsiise. Mee kan yeroo dubbatu mee abbaan keenya qulqullichi Phaawulos ergaa isaa warra Qorontoosiif barreesse Qorontoos 1ffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 18 irratti maal jedhame? 1ffaa Qorontoos 1:18 irratti ogummaa warra ogeessotaa gowwummaa nan taasisaa jedha. Beekumsi isaanii, ogummaan isaanii, qabeenyi isaanii, kabajni isaanii waa hin baasne taate harka qullaatti isaan hambise waa'ee dhabsiise jechuudha. የጥበበኞችን ጥበብ ሞኝነት እንዲሆን አደርጋለሁ እኮ ነው ያለው። የጥበበኞችን ጥበብ ጥበበኞች ነን የሚሉትን ከንቱ አደረገባቸው። ዛሬም ማየት እንችላለን እኮ ይቺን ያለው በቃ ጥበበኞች ነን የሚሉትን ኃያላን ነን የሚሉትን የእግዚአብሔር ኃይል ሲመጣ ባዶ እጃቸውን ያስቀረባቸዋል። ባዶ እጃቸውን ያስቀራቸዋል። እውቀታቸው ከንቱ፣ ብራቸው፣ ገንዘባቸው ከንቱ በቃ ከንቱ በከንቱ ያደርጋቸዋልና ነው እግዚአብሔር። ከና ኦጉማ ወረ ኦጌሱታ ጎማ ነን ታሲሳይ ወረ ኦጉማ ቀብኔ ደም ኩኖ ሐረስ ጎጉማ ታሲሴ ኑት አገርሲሴ ጅራ በረከኛ ኬሰ
dhukkuba tokkittiidhaan addunyaa sagachiiseera kana mee humni waaqayyoo callisa ofin jejume inni mee gaduuf qabaadhame nus akka gaduuf qabummaadhaan jiraannu barbaada callisaadha malee mee waaqayyoo waan baay'ee raawwachuu danda'a. Ani waaqa jedhee gaaf tokko hin dubbanname ani akkasiin gochuu danda'a jedhee gaaf tokko fokkorrame akka jaalalaan nuti deebinuuf kan dubbateen ala. Kanaaf ogummaa warra ogeessota gowwummaan taasisa akka jedhe beekumsa barreessitoota qabeenya fariisota kabaja Yihuudoota waa'ee kan hin baasne taasise harka qullaatti isaan hambise jettee nutti immoo giiftii dubree maaramiiti jechuudha. Maal yeroo jettu giiftii dubree maaramiin dureessota harka qullaa hambise yeroo jettu tokko kana jechuudha. Tokkos jedhanii immoo abboonni mana kiristaanaa lammaffaa irratti kan nu barsiisan giiftii maaramiin icciitiidhaan kan dubbatte jinniiwwan waggoota 5,500 lubbuu mucaa namaa bituudhaan durooman. Laala. Waggoota 5,500 jinniiwwan lubbuu mucaa namaa lubbuu Addaamii fi ijoollee isaa bituudhaan durooman fayyina raawwate humna fannoo isaatiin harka qullaatti isaan hambise lubbuu gannata keessaa baase lubbuu gannata galche dhiifama guddaa lubbuu gannata galche si'oolii keessaa lubbuu baase jettee dubbachuu giiftii maaramiiti. Waggoota 5,500 kan akka jinnii duroome hin jiru gaa lubbuu namoota waggoota sana keessatti du'anii ilaala hin tilmaamamu foon isaanii awwaala keessatti lubbuu isaanii si'oolii keessatti bitaa ture jechuudha seexan duroomee ture waggoota 5,500 duroomiina isaa waggaa 5,500 kana booda harka qullaatti isaan hambise. Abbaan keenya qulqulluu Diyonaasiyoos amantaa abboota irratti akka dubbatu dabalataanis immoo qadaamii si'uur yookaan guyyaa qidaamee addaa ishee soomamtu sana keessa akka wajjin baranne si'ooliin hin dhiphatte si'ooliin hin dhiphatte boojuun ishee kan isheen waggaa 5,500 kuufatte qabeenyi ishee isaa hunda caaluun harkaa booji'amee jedha. Humna fannoo isaa ibsee siqilee isaatiin humna taasisee fannoo irratti seexana hidhee mana seexanaa si'oolii gaafa seenu si'ooliin hin hollatte boojuun ishee kan hunda caalu Iyyasuus Kiristoosiin harkaa booji'ame lubbuuwwan hundi ishee harkaa fudhatamanii harka qullaatti hafte. Kana dubbachuu isheeti giiftii qulqulleetti dubroo maaramiin jechuudha. Sila Diyonaasiyoos gaa waliin dubbii seexanaa fi du'aa sana yeroo kaasettis duuti maal jette kunoo iftisa qaraanii irratti fuula darbe sodaachaa jechuudha hollacha kunoo gara si'oolis dhufaa jira ani baqachuu kooti waraanni koon harkaa cabeera itti qulqulluu Phaawulosis kana sababeeffateeti moot hooyi mawgiyaa hayetaallaalo yaa adu'a eessa jira waraanni kee inni waggaa 5,500 ittiin nama waraanaa turte sun eessaree fidii kaa jedhe humna Iyyasuus Kiristoosiin mo'atameera gaa eessaa dhufa. Kana dubbachuuf giiftii dubree maaramiin jechuudha. Wantoota gurguddoo lama kana of keessaa qabaa jechuudha. Dureessota harka qullaa hambiseera kan jedhu tokkos dureessota seerossoota beekumsaan qabeenyaan kabajaan warra turan fariisota barreessitoota Yihuudoota harka qullaa hambisee tokkos jinniiwwan waggoota 5,500 lubbuun mucaa namaa bituudhaan durooman fayyina raawwate humna fannootiin harka qullaatti isaan hambisee si'oolii harka qullaa ishee taasise si'oolii booji'e jechuudha. Inni xumuraa kan nuti ilaallu kadhannaa guddaa 14ffaa giiftii maaramiin kadhatteedha. Kadhannaa guddaa 14ffaan kun kadhannaa waadaa jedhameetis beekama. Abbootii keenya Abrahaamiif sanyii isaaf hanga bara baraatti akkuma dubbate dhiifamaan yaadateera jetteetti jechuudha giiftii maaramii. Abbootii keenya Abrahaamiif sanyii isaaf hanga bara baraatti akkuma dubbate jennee an kadhannu isaan jechuudha galata maaramii irratti. Abbootii keenya Abrahaamiif sanyii isaaf hanga bara baraatti akkuma dubbate jechuunis dhiifamaan yaadateera addunyaa jechuu isheeti. Egaa seera uumamaa boqonnaa 17 lakkoofsa 7 yeroo laallu kakuu koo si'ii fi sanyii kee faana nan taasisa. Si'ii fi sanyii kee gidduu nan dhaaba. Addunyaan kun hundi si'iin eebbifamti jedhee Abrahaamiif waadaa galeera jechuudha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Maal jechuu isheeti? Kunoo waadaa Abrahaamiif sanyii isaaf gale sana yaadatee hanga bara baraatti otoo hin dagatiin har'a immoo dhufe sanyii Abrahaam kanan ta'e anarraa dhalatee addunyaa fayyisuudhaaf jettee dubbachuu isheeti jechuudha. Laala argitanii? Abbaa keenya Abrahaamiif sanyii isaa hanga bara baraatti akkuma yaadate jechuun ishee kunoo kaleessa Addaamiif waadaa galee ture. Abrahaamiif waadaa galee ture. Waadaa sana hanga bara baraatti yaadate. Egaa wangeela Maatiyoos boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irra yeroo dubbistan sanyii Abrahaam sanyii Daawit jedhamuudhaan Yesuus Kiristoos hiddi dhaloota lakkaa'ameera waan ta'eef sanyii Abrahaam irraa kan dhalate isa kaleessa Abrahaamiif waadaa galeedha jettee waaqummaa Waaqayyoo durirraas kaastee nu barsiiste. Tokkos immoo akkuma sana waadaa yaadatee kunoo anarraa dhalatee addunyaa fayyisuudhaaf misiraachoon jalqabameera. Ilmi Waaqayyoo abbaa garaa koo keessa buleera jettee nu barsiiste. Egaa dabalataanis
Faaruu Daawit 83 irratti Faaruu Daawit faarsa 83 irratti kidaanta kee hedku misla hirooyaanii warran filadhe waliin waadaa koo taasiseera jedhee kan dubbate giiftii maaramiin filatamtee waadaa waaqayyo namoota hunduma faana taasisu namoota hunda bakka buutee akka fudhatte nutti himuudhaafi jechuudha. Kun sanyiin kaleessa Abrahaamiif waadaa galamte suni giiftii maaramiin dhalattee daraartee tulluu Libaanos irraa iftee firii buustee addunyaan hundi dhiifamaan akka yaadatamu taasisteetti jechuudha. Addunyaan hundi waadaa kaleessa Abrahaamiif galameen dhiifamaan kan yaadatame karaa maaramii akka ta'e karaa ishee akka ta'e nutti himuu isheetii jechuudha. Abbootii keenya Abrahaamiif sanyii isaaf hanga bara baraatti akkuma dubbate jechuun ishee. Walumaa galatti yaada ijoo gurguddaa lama as keessatti arganna. Tokkoffaa Waaqayyo kakuu Abrahaamiif gale sanyii isaaf kakuu gale akka hin dhiisne aga addunyaa xumuraatti faana akka ta'u sanyii isaa akka dhaabu akka jabeessu akka bal'isu otoo du'anuu otoo qalamanuu otoo wareegamanuu akka isaan baay'atan taasisuusaa tokkos jettee manni kiristaanaa lammaffaa irratti kan nu barsiistu sanyiin Abrahaam akkuma sanyii keetinan addunyaa eebbisa jedhe dhugumatti sanyii isaa irraa kan dhalatte giiftii maaramiidhaan ishee Libaanos gubbaatti ifa buustee dhalattee daraartee lattee firii buustee Yesuus Kiristoos deesseen addunyaan hundi akka fayye akka dhaabbate akka yaadatame dhiifamni addunyaa hundumaaf akka taasifame kan keessatti dubbateedha jechuudha. Egaa walumaa galatti kadhannaan giiftiin keenya qulqulleettii dubroo maaramiin kadhatte kana fakkaata. Hiikawwan gurguddoo kanaaf kana fakkaatan kan hin dubbatamne baay'ee beektotaan dubbatamuu kan danda'u baay'ee kan ittiin baane qaba. Waaqayyo immoo aga eeyyame haga jaalala isaa ta'e haga immoo nuti barachuu qabnus nu barsiiseera. Hanga barachuu qabnuttis immoo baranneerra maqaan isaa bara hamma baraatti kan galatoome nuuf haa ta'u. Humna kadhannaa isheetiin bakka jirrutti hunduma keenya nu haa eegu. Gidiraaf dhiphuu jala jiru hundumarraa nu haa baasu. Jaalalli maaramii araarsummaan ishee bakka hin jirretti hunduma keenyarraa addan ba'ini. Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluudhaaf galanni haa ta'u hanga bara baraatti. Amiin.